duraan dursee kabajamoota daawwattoota khiyyaa gootawwan badhaadhinaa kabajaa fi ulfinaa wajjin manni fandisheedhaa bakka ga'e agartan takka jaa bulchinsaa godina Harargee bahaatiin baana aanaa keessa warri waada fandisheedhaa galtan if yaadadhaa jechuun kiyyaa mana jala fixe gubbaarra immoo maallaqa waadaa naa galtan naa galcha arraa yeroon amma jirru kuni gartee akeekaa fi kaayoon badhaadhinaa ka amma Abiyyi Ahmad waan afaanii waadaa galan hojiidhaan mirkansu kanan dandeenyu jecha akka gaafa lammaa magarsaa faa dura akkasuma gartee dhagaa buuraa kaayanii nama sossoban sana ani fandisheen sossobama hin fudhadhu feetu jaalattan feetu jibbitan kabajaa fi ulfinaan isiniin eegagaa isinuuni galchitanii amata takkana naannee sun maali ani bar egaa yoo isinin galchines manni kiyya dahabaan jaarame akka dhumu hubadha eenyu jaarani beeyta muummee ministeera Itoophiyaa abbichuudhaa jaaraa dahabaaniin jaaraa kam tanaafuu laal naa galchaadhaa obboleeyyan kiyya yoo badhaadhina dhugaa san kan taatan taate naa galchaa kanaan isinii dhaammadha kabajaa fi ulfina